maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokkotti namannaa ameen. Kabajamoo abbaa keenyaa itti gaafatamaa dhimma lubummaatii fi akkasuma bulchaa mana qulqullummaa aanaa dabirii keenyaa kan ta'an Qomos Abbaa Gabramadiin akkasuma maatiiwwan waaqayyoo hundumti keessaniyyuu nagaa galata waaqayyoon isin gaafadha. Akkam jirtu? Akkamiyyoo nageessanii? Maqaa waaqayyoo keenyaa kan galateeffameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Qorra kanaafidha moo sagaleen keessan baay'een dhaga'amu? Egaa bagaa guyyaa kabajaa haadha waaqayyoo qulqulleettii Dubroo Maariyaam gara samiitti gara ilma isheetitti guyyaa isheen itti ol baatee baga nagaadhaan geessani. Kanuma ililleen kun eenyuudhaafidha? Eenyuufi? Galata eenyuutiif? Gammachuu kan eenyuutiifidha? Kan eenyuutiifidha? Ililleen Dubroo Maariyaamiitiif ammanumadha? Dabalaash sadeessaa. Isha ta'uu abbaani keenya gabaabumaanii barnoota guyyaa har'aadhaa waa'ee haadha waaqayyoo qulqulleettii Dubroo Maariyaamidhaa gabaabsaniitiin nuuf kennanii jiru jechaadha. Kanaaf waa'ee Dubroo Maariyaamii barumsa wangeelaatiinis wal qabate animmoo walaloo gabaabaadhaatiin waa'ee Dubroo Maariyaamidhaa daqiiqaa xiqqoodhaaf dubbachuudhaafidha. Jettee miti an dhuguman si beekaa jedha. Jettee miti an dhuguman si jaalladha. Ilil jedheetan jalqabaa har'ammoo natti tolee ijoollee kan keetu birmatee na jabeesse mogolee. An callisuun dadhabee kee Maariyaam dhugumaa yoonan callisee taa'es dhugaatu natti guungumaa. Maccatu ol si qabee ulfina kee subatee jawwichaadhaaf ijoollee isaa reef kunoo garaan gubate. Maariyaam jedha hunduu maqaa kee chaappeeffatee dirree walgaa addunyaa irratti suura keetu dhuunfate. Dirree walgaa addunyaa irraa suura keetu dhuunfate. Nutoo dhugaa lallabnaa kanaaf qoccolloon isa fee kakawwiseera dhugaan kee dammaqeera inni rafe. Gonfoo ulfinaa uffattee mirga mucaa kee teessaa ati araarsituudha ilmi kee immoo ni murteessa. Ati araarsituudha ilmi kee immoo ni murteessa. Calaqqisi Maariyaam gaara mooticha bulee iji hammeenyaan si ilaalu dhugaa hin argu yoomillee. Iji hammeenyaan ilaalu dhugaa hin argu yoomillee. Yoomuu akkanin mo'amne ilma kee naaf kadhadhu naaf gallaanan si jajadhe an si waamuu hin saalfadhu. Naaf gallaanan si waammadhe an si waamuu hin saalfadhu. Jetteedhaaf miti eeyyeen dhugaadha. Jettee miti Maariyaam dhuguman si beeka. Kadhannaan kee fayyina kootiif sirrumatti akeeka. Kadhannaan kee fayyina koof sirrumatti akeeka. Sirraa sooradhee irbaata jireenyaa siin ceera galaana hammeenyaa. Dhageedhaaf miti anoo beekeetuman si waamaa. Maariyaam waadaa keetiif an yoomuu nan amanama. Maariyaam waadaa keetiif an yoomuu nan amanama. Warri kaleessa dhagahanii si waamanii jooraa jiru kunoo ulaa meeqas labanii. Inni kaleessa arraba sobaatiin Maariyaam jedhe har'a shakkaa ta'ee kunoo dhaabbateera humni isaas dadhabee. Har'a shakkaa ta'ee dhaabbateera humni isaas dadhabee. Inni haadha waaqaa ta'uu osoo beekuu si ganee sobeetu malee Kiristoos ilma keettiyyuu yoom amane. Sobeetu malee Kiristoos ilma keettiyyuu yoom amane. Inni sitti qoosee araara maalii argata? Ilmi kee yommuu dhufuyyuu isaaniin ni gaafata. Kan si beeku yoomuu si beeka sirraa adda hin ba'u goonkaa. Akka Gabri'eelii gammadisiin jedha. Akka Elsaabeet haadha waaqaa jedha. Inni si beekummaa yoomuu si eebbisa. Galata keetiin galaana lolaasa. Galata keetiin ilillee lolaasa. Jedheetiif
jedhaniidhaaf hin jenne argeen bidiruu ta'uu kee argeera diina yoo qaanessu kadhannaan kee akka manteellaa ilaalaree anoo ka'eetan si faarsa jetteedhaaf miti yaa Maariyaam dhuguman si beeka jetteedhaaf miti yaa Maariyaam dhuguman si beeka wasbaat ለእግዚአብሔር dubartoota